irbaata nyaanne isaa meeqa? Hin beeku ani maaliif na gaafatte? Erga iraata nyaanne fi as gidduu barsaa shangee jira. Sila akka maal si godhu feeti? Akka rafnuufi bara. Deemi rafi kaanatu si qabeen. Ajaa'iba! Urgeessi fuudhee hanga har'aatitti dirqiidhaan si raffisee jiraati. Har'aan tana ka'iitii mee ofii keetii osoo uleen takka sirra hin bu'in fedhinnaa ta'eetiin bahiiti rafi. Bilisa namaa ta'eetii ka'ee rafime. Irrafoo barbaadde kaayitoon rafi. Dhageessaa? Har'aan tana kophaa sirrafuu dirqiidhaanis sirrafisuu ka'iitii yoo aggaa ati kaatiin aduukaa raftu malee. Ati irriba kiyyaan maaltu si galche? Ani rafuun barbaanne kaayitoon rafi irriba kiyyaan maaltu si galchesi? Kalaas ani rafuu siin jedhee miti irrafuu kaayitoon rafeet. Ani ammaan dura dirqiidhaan na raffistee si gaha. Ammaan booda natti hin dubbatin. Ani duuba jaartii biraatiin alaa qabaa yoo sitti hin dubbanne eenyutti hin dubbadha? Yoo ati kaatiin aduukaa rafne eenyu aduukaa rafa? Wayii jaartii biraa alaa qabaan. Barbaadu akka feeti ta'u qabachuu irra hin dandeessa na dhiiseen. Ajaa'iba ajaa'iba ajaa'iba! Erga akkas taate fuudhee si galsiisa. Qabadheetiin si galsiisa. Yoo dubbii dhiisiti kootu rafe irra. Gurbaa dubbii dhiisitoon cal jedhi rafe irra. Anis kophaa koo himan rafne irra. Dirqiinis hin raffisu irra. Anis tolaan dirqii malee inuman hin rafne irra. Anis tola malee dirqiidhaan hima sin rafne irra. Anis dirqii malee tolaan inuman hin rafne irra. Yoo ani tolaan sin raffisin irra haati tiyya ilma nan deenneyyuu. Ooti irra tolaan na raffiste haati tiyya ilma nan deenyaa. Akkasii miti. Har'uma dawaa tolaan si raffisu si fidee dhufaa jiru. Dirqiidhaan na raffisin anis irra tolumaan inuman waliin hin rafne. Duraanuu dirqiidhaan na raffisan. Arra maaliin tolaan rafinaan jedha maal argatee jijjiirrame? Anis inuman hin rafne tolaan. Egaa inni natti jijjiirrame. Anirree qaalii isaan dhaga'u arraan boodaan irree itti jijjiirramuun qaba. Sila dawwaa natti fidachuu kute mee dawwuma inni fidee dhufu san hin laalla. Tamiimaa fi Tamiimaa laab tamaam. Meeqa ta'anii? Okay. Tamiimaa fi Tamiimaan tokko ta'anii achi booda tokko ta'anii maa fi maa illeen lama ta'anii ii fi aan iin takka taate okay maan sadi taate achi booda kana gabbuufannaa lamaaf takkas buusna kanneen ni ajjeesna sadiif lama shan ta'anii tokkoof tokko lama ta'anii akkas taanaan kalaas baatii sadiin booda jira lama walii kan jechuudha hin jiratu. Hin taane jiratiin tolu dafaniitiin waan jara barbaachisu gochuu qabanii ulaagaalee jara barbaachisu guutiin guyyaan nama lamaan keessa tokko gabaabaadha. Akkasii ammaaf sa'aatii man dhufe ittiin wayya wanta qaama sanii qopheessu. Akkam jirtan? Nagaami? Nagaa keessan? Eessaa dhufte immoo? Asumaan dhufe kam? Akkaan an herreega badarra jiruun kan dhufte ati sooma himachuu dhufte. Dhugaadha wayuma himachuun dhufe. Ana durallee herreega badaa wayiitirra jirtan jechuudha? Herreegni badaa tureeti. Kaayitaan immoo kan kee rabbuma beeka hin lalle. Taane kaarraa herreega irraa kana guutuu nama meeqa walii kee har'a guyyaa guutuu walii kaa oolanii. Walii kee kiyya akka akkas hin taane abdiin qabaane. Atillee herreessifachuu dhufte? Asii lakkaayamoo? Herreessifachuu dhufe. Okay. Tole maal himachuu dhufte asii ni kaame? Waa'ee majaartii kiyyaa isinitti himuu dhufe bara. Tole wanti jaarsataa kun dhumatu. Jaartii kiyya sanatu dhorka guyyaa fuudhati jechuudha. Yoo ani dirqiidhaan raffise malee hin raftu. Yoo ani dirqiidhaan nyaachise malee hin nyaattu. Ofiiyyuu nyaattu yoo ani dirqiidhaan nyaachise malee ofillee nyaattu nallee nyaachiftu jechuudha. Ofii dirqiidhaan yoo ani dirqiidhaan nyaata godhi jedhee malee nyaata hin gootu. Yoo ani dirqiidhaan dhugi jedhee malee hin dhugdu. Yoo ani dirqiidhaan na obaasi jedhee malee na obaasu jechuudha. Yoo ani dirqiidhaan mana fincaanii dhaqe jedhee malee mana fincaanii dhaqe. Yoo ani dirqiidhaan ala bahe jedhee malee ala hin baatu. Kan isinitti himachuuf dhufe bara jaartiin tiyya tuni yoggaa ani rafi jedhuun
ni dhaabbatti. Yoggaa ani taa'e jedhuun ni rafti. Yoggaa ani dhaabbadhu jedhuun ni teetti. Yoggaa an bahi jedhuun ni deebiti. Yoggaa an deebi jedhuun ni baati. Waan misiitu na dhibee jibadhu. Cinqii tana hunda baatteetuma jiraachuu jirtaa? Yoom kana qofa keessaafuu arrafaa akka duraanii dirqiidhaan san raffisuu ka'iitii tolaan rafii jedhanii kadhee jechuudha. Yoggaa ani tolaan ka'ii rafiin jedhuun har'a osoo wantummaan fedhee bu'eeyyuu tolaan hin rafu dirqii malee naan jette. Kanaafan dawaa isii barbaaduu dhufe. Dawaa tolaan akka isiin raftu taasisu jechuudha. Kanaafan isin bira dhufe isin mala naaf godha. Isiinillee jechuudha. Dawaa si raffisu dawaa tolaan si raffisu si fidee dhufa jedheeni dawaa tolaan waan hundaan si ajaju si fidee dhufa jedheeni waadaa seenee fi biraa dhufe jechuudha. Kanaafuu isin dawaa adaraa karuma seentan seenaa dawaa isii raffisu dawaa isii ajaju jechuudha. Isin naa kenna. Kanaaf isin bira dhufe. Adaraa isinitti haa ta'u dafaa manaa baasaa. Nan salphisinaa. Tole. Kuni nu bira laafa. 0-0 irraa eegalu wayya. 0-0. Kanaa miti kanaa olitu mala itti goona. Kanaafuu isin biratti laaftudha jechuudha. Laaftu wanni nu biratti ulfaatu hin jiru. Maqaa isinitti himi. Maqaa isii loomii. Maqaan ka jijjiirattan immoo ka dhugaatii kana. Kama dhugaattu kana. Kan kee hoo? Kiyya tufaadha. Keetis kama dhugaattu kana? Kama dhugaattu kana. Tufaa. Loomii. Jaalala. Tufaa. Tufaa. Tole. Loomii gabbusnee tufaa ol baasnu. Loomiin takka. Oromoo ol baasnee ummata gabbuusna. Maatii ol baasnee. Maatii ol baasnee fuufaa gabbuusna. Ilma ol baasnee ilma ol baasnee aadaa gabbuusna. Achi booda mana torbaa meeqa fudhannaa? 3 gabbuusnee 4 ol baasna. Tokkoon 2 dhoofnee 3 deebisnaa. 3 gabbuusnee tokkoon 2 dhoofnee 3 tokkos gabbuufannee 3 ajjeesnee 3 guddisnaa. 3 waliin dhoofnee 6 deebisnaa. Tokkoof 3 walitti idaanee tokkoof 3 heerumsiisnee 46 deebisna. Tanteetuni Tantootuni keeruma miti. keerima hanqina dhibba keessaa parsantii fidee 46. Maal jechuun 46 kun? Kittee tillee waliin jaalattanii hanqina parsantii 40 gira isin gidduu. Parsantii kana tufaadha moo loomiitu qabare? Hanqina parsantii 4 loomirraa argamte. 50 immoo isin lamaan irra. Walii galatti jaalatteessan dhibba keessaa parsantii 46. Kana jechuun xiqqoo wal tuffii jira. Akkuma reef jessanii wal tuffatanii xiqqoo waliin galtan. kanaafuu dawaan argame? Dawaan ni jira. Akka ansiin jedhe yoo itti fayyadamte umrii guutuu waliin jiraachuu dandeettan jaalalaan. Umrii guutuu? Akka ansiin jedhe itti fayyadamte. Umrii guutuu? Akkas taanaan bareeda. Yoo akka ansitti himetti hin fayyadamin baatii 4 fi 3. Baatii 3-4 taa'ammaatuun hin taatu. Taa'ammaatuun hin taatu dawaan naa barreessitu ka waggaa guutuu wajjin jiran hanga umrii teennaa wajjin jiraannu sanii. Kanaafuu baatii 3 fi 4 sanirraa akka umrii guutuu jiraatutti ulaagaalee ansitti guutuu fayyadamuu qabda. Rakkoo takka qabu. Waan hundaayyuu ni fayyadamu. Waan ati godhinaan jettanii hin godha. Qoricha kan kee akkasiif kennuuf isii yeroo ati dhaabadhu jechuun akkam taati? Yoggaa ani dhaabbadhu jedhuun isiin ni teetti. Yeroo ati rafu jettuunoo? Yoggaa ani rafu jedhuun ni kaati isiin. Yeroo waa nyaadhu jettuunoo? Hin diddi. Tole.
yeroo ati baay'attu noo Ni deebiti. yeroo seenittu noo Ni baate. ni baatii Ni baate. baadakkutti Anatti jala fiigee deebisa malee. jala fiidee deebistu Mm. yeroo jala fiidee deebistu hin deebiti Baadhee dirqitti. dirqi deebistu tole akkasii yeroo halkan waliin harafnu jettuun hoo huccuu baafadhu jettummaa sin jetti Sanuma sitti himaa jiraa miti ani saniifuu dawaa barbaadaa jiraa miti. yoom natti himtareessan Kammaan anan gammaa sitti himaa jiru kami? Yoggaa ani kottu huccuu baafadhu algaa irra rafi jedhuun huccuu baafattee algaa jala rafti waan algaa jala si kottiyyuu. argaa jala seenti waliin iseen ture Nan ga'u kaan algaa hin jalli. yoo ati qabdee afaan keessa dhungachuutti deemtoo Yoggaa ani qabee sana akkatti afaan keessa dhungachuuf itti deemu rifeensa ni gala qabdi. maal dhuunfattee itti deemtureeti ifaa irra ibsitee dhungachuu Jechuun baatirii baanta? Baatirii iyyaalle kana dura. Iyyaalle. Tole amma sagal geenne addunyaan kudhan hin guunne gara dawaatti dachaan. Kanaafuu amma dawaa argachuudha jechuudha. Akkas taanaan bareeda milkaa'ee jechuudha. Dawaan tokkoffaan yeroo ati seeni jetteen isiin si jala baatu yoo akka isiin seentu barbaadde bayi jedhiin. Bayi jedhaani? Jala deemteen kanatiin bayi jedhiin ufiin ol deebite. Ka ittaan sun yeroo waa nyaatu dhatetteen isiin nyaatu diddu akka isiin nyaattu yoo barbaadde hin nyaatin jedhi jalaa fuudhi. Hin nyaatin hin jedhaani? Yeroo isiin sididdee halkan wajji rafetteetiin algaa jala si jalaa seentu atillee wajji jala seeni ufiin ol baatu gubbatti. Ni baate jechuudha? Egaa algarra baate booda akka isiin uffata baafattu yoo barbaadde hin baafatin lafumaa ka'eeti uffata kee hin baafatin jedhi loliin ufiinuu baafatti. Lakkaa dawama arraba kiyya kanarra jiru ani wallaale jechuudha. Hai wallaale hin jedhin dawaa akkanaan argatanii nu bira dhuftan malee argamtu si bira jiraatte fi miti ka argitu namni hunduu lafaa kee arguu hin danda'u ijji tiyyaas jetti funyaan kiyyaas jettee funyaanuu si bira jiru kan arguu hin dandeettu nama beeku qofa laala as jira nu bira jira dawaan kennaa buu kennaa Kuni hunduu isin bira jira jechuudha. kennaa kennaa Amma dawaa hunda argadhee jiraati haa deemu? amma deemuu dandeettaa waan asitti kana guutu yeroo itti fayyadamtu takkittii dogongoruu dagachuu hin qabdu waa takka dogongorte taanaan waa takka dagate taanaan parsantiin ta'e duruu 46ti sii galee yoo gadi garagalchitu immoo jaartiin tante sun teetiif jechuudha kana biraati si harkaa baate kanaafuu dawaan keenya yoo akkana itti fayyadamte si fayyaddi yoo akkana irraa jette si balleessiti. Kanaafuu wanti tokko na harka wanti na harkaa badu hin jiru in hunduu gongoruuyyuu waraqaa kana fudhee adeemu ree kun nu bira ta'a. asuma ta'a Asuma ta'a. hin dogongoru. Yoo si bulii sadiif yaaliti yoo si tolu baate naddeebi. Ni deebi'a? Ni deebi. Ayyee galatooma. Ayyee nagaatti. Gurbaan kun har'a dhufee dirqiidhaan na raffisu. Loobi. Achuma taa'aa buli ka hin rafiniti. Narraachise. Loomi. Huccuu kana uffachuun barbaadu akka nutti nuuf himi. Hai, horii na seesin
taabuli huccuun itti nuffisin jedhe maalan akkanaa arrammoo ganaa gudiif jaalladha. Roomi akkanatti asin garagalle natti as garagaltee beeku. Hai maalla seete ana malee kana seete beena dhoorki nan laala. Hayyada waan kiyya fayyadee natti asin siqin.